Ara. Jaarsi badaa kunillee maqaaf Rabbiin abbaa manaa natti qabe kana rabbi. Amma sa'aatii kana sa'aatii. Jaarsi badaa. Waaqni akka waan ofii haasawaa akka waan ofii haasawaatis. Namichuma kana Rabbiin maqaaf abbaa manaatti namicha Rabbiin ofirraa darbatee siin jedhe Rabbi natti. Maal godhe silaa inni ganda keessa oolee dhufa ani immoo shummoorra ka'a. Biyyi isaanii Rabbi irraa darbate namicha abaarsaa. Rabbiin yaaddee. Sanbatee! Wayya Rabbi. Hingeenya koyi. Faatee. Yaa haadha shoomii akkam jirta fayyaa Namicha Fayya nagee akkamaati. Akka jaarsa nama baabura naannaa. Maaliif jirta sila haadha faatee? Garbuu nu mana fuufaa nu mana fuufaa. Yaa haadha shoomiitii kana irra Sababuu dide. Ushaasni sababuu dide. Foonu darare kan keellesi darare rabbi jedhiiti bar waa guyyaa takka baabura naa daakisee beeka harka kiyyaan daakkadhee jiru. Ibsaan ibsaanii abbaan mana akaafuu kute isaa akaafuuti. Rabbi isa haa fuudhu namicha kana inshaallah bubbee Isaa akaafuu hin jiruuti. Warra kana jiru. Maali nu hamachuu nu hamachuu maaltu beeksise nu faffaarsaa malee. Rabbi isaa haa fuudhu haa fuudhu maali. Adawwii darbu. Nu faarsaa nu faarsaa. Erga isatti heerume ijoollee Wanni haadha faatee hin ga'a sa'a namarra ture. Adabbii biraa gana qabnaa ni ga'a. ከስር ከስር መሰረቱ ያማር ጀላገት ያ Agana gahaara nagartu dawwala jaa. ዲም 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 ረኮምቲ Kunoo anaaf jecha rifeensa keetu muruu qabda እንኳን tokkicha miti gajjee akkasi san booda asirra godhu maxxaash lanee bilaa godhe kaayiroo jedhe Maxxaash lanee bii. Maali dhabu? Arba dilan billah billah muraara. Qaawwa muruu dadhabeen. Arba dilan billah muraara. Cinta yaa jira maal godhaarani? Aboo rifeensi akkana jabaatu lakka. Irraa qallisi qallisi qallisi. Koo. Hin baay'isinii baay'isitee hin qabin qallisii muru. Baay'isiin itti naqe haadha Maal godhaa jira? Maal godhaa jira? Qulfii makiinaati immoo. Makiinaatiin muraa jira isa? Mootii qabataa barra albeeyyuu mana keessan qabdu ati. Wallaahi hin qabu. Mana kana keessatti hin fayyadamu. Ta jirtu doddoomtuu gurguddoo takka sana ammoo tiktook Ani irraa. gaa'inu qaree dibata. Nama rakkoon qabu laal akkana gajjattee doddoomtuma san akkana gajjattee rifeensa muruun didduu murtee kaatee as deebitaan rakkoon qabu. Buqqaasuu harkaan rabbi jaati akkana haa buqqaasu dhaggodhe. No, no, Dirqama no. maal rifeensa rifeensa feetanii No, no, no sanii. mi? Albi madoomtuu sanii murtaa. Laalnee agartaa mee waan ofii koo. No, Kana halkan maratee fi buqqaasa. Hudduu jalatti noo buqqaasa. Gaafa jiru ablee doomtuun hin murti dhaqiiti achi garagale osoo asitti hin dhufin murii fidi koo. Dhaqi. Naamunaa naamunaa kaa irratti ergisa muka. Asi dhiiga keessan Maal kaayee isin kan jedhu isin kan rifeensa nu mursiiftan ilma wayii manaa achi qabna isiniin jedhan DNA marammaruuf moo እንዴት ነው? Dhiiga keessan asitti hagam haga nu jaalattan asin laaluu qabna. Ajaa'iba qabdan DNA ilaaluuf jalattiin waan takka isiniin jedhe. No, asit dhiigni keessan asit laallamuu qaba. Yookaan Oo, nama ilma jaraati isiniin jedhe isin dhufe. Indee bashoo sammuu miti yaarabkeetti isiniin hin Wayyaa rabbii riyya. Wallahi sammuu miti. I don't know gaan. Bashoo bashoo waan safuu miti. Jaalbatii amma maa dhoofatta ati dhoofanne ilaali isaan lameen dhoofatan maal rakkoo qaban namaa as jalaa bashoo koo jee naan jee. Namaa jala bashoo waan si taate. Waan namni si jiddeeffaan. Indee Nama si ani jala. jaaladharee bashoo hin qabaa barqoo isin gorsisaa hedduu. Adurree jedha adurree. Okay. Ibin adurree baasiin jettu. Naa innaan hin jedhin. Jabadha amantaatan dhumarra jirtan bara taabtaa Oo ati yoo nam faarsitu haala faati kitaabni kun walumaan nam fakkaata. Maal amma dhageessitee faarsitee dhageessitee? Okay. Bashaasha koo የኔ አማላይ የኔ ጨረቃ goota shamarranii Goota shamarranii goota dhiiraa jedhe kaa goota diinaa jedhe maal Callisi ati ati maal callisne nu jidduu hin seeniin waan jeef hin qabaani hin beekeenni nu. User. Thank you. Guys, hamoo yannu jabadha. Isaan si faarsa kaa. Iddee qixaataa arguun maal keessan na farsi keessan na saana farsi takka numattu. Waa barreessaa. Beektu ati. Hin qaanfadha bara. Ani hin qaanfadha bara. Saniifi malee manni beekama akkanatti si faarsatu hin beekamaan godhu. Ayyeeshi jalfalii loo faarsatiin. Yaa. Egaa bikkan bikkan qaanfadhutu narra darbe akkas barate jechuun bara araadaadha. Thank you. Gahaa. Namni Guys, hamoo yannu.